Anis ifee Waluma qabbaneessaa jiranii. Fiixalleedha. Ani fiixaan waan tanaan boodaan tasgabbaa'uu natti hin fakkaanne, ilmoon xiqqeenya kanaan jallatte. Hundayyuu waan kadhaara du'aa Rabbi rukutte hin jirtu, kan jallattes Rabbi nu haa qajeelchu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya kan addunyaa kana irra mara jira jiraatu? Har'a jechuudha waan oomaa haadha sabboontuti. Maaliif yoo jettanii, haati sabboontuu nama guddaa jechuun nama kabajaa qabu waan ta'eef namni roorrisuu hin danda'amu. Maaliif hin danda'amne? Isiin tun nama alaamana qabu jechuun nama ijoollees akkasuma haati sorateeru nama guddaa hedduu dararuu namatti ulfaata. Salaamtaa isin gaafattu, achi boodaan waan isin jiru isin jaa, Oromoo tiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya ilmaan Oromoo, akkam nagaa, fayyaa keessanii? Maaltu jiraan isin jaa? Alhamdulillah, galata Rabbii jirra, kun as eenyee jirra. Kaan nu eegu isumaa beeka. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, anilleen akkuma na dhukkubetti isin jala akka duraanii sanitti isinii dhufaa hin jiru. Hamileen qabu. Yeroo taanis keessummaan namni dhufaa, akkam taate, maaliif jirtaa jedhiiti gaa, namni akka tokko hamaa ta'e hundi hamaadhaa miti. Namni haaluma kanaan keessa jiru kan na hubachuudhaaf lallaalaa dhufa. Akkasitti kun amma alhamdulillah naga ta'e, kun ofiidoo suuraa hin danda'a. Ammallee walii waan bareeduudhaan isinii dhufnaa, viidiyoo isinii waraabnaa, waan isin gammachiisu ta'e isin itti gammaddanii. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu, waliin Rabbiin umrii dheertuu nuuf haa kennu. Akkasitti kun warra mucaa ijoollee keenya tana isa qofaa miti, ijoolleen mana garasii jirti. Na dubbisuudhaaf dhufanii, mee haadha sabboontuu akkaan dhufee silaalee hordoftoota keenyaaf ibsina, viidiyoo waraabnaan jee, anis gammachuun isaan na laalu dhufanii fi ol godhadhee waliin viidiyoo waraabee isiniin jaa, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Egaa akkuma beektanii haadha sabboontuu bira dhufnee teerraan tana haadha sabboontuu nagayaaf kabaja akkatti jirtu jechuudha. Gaafannaa akkasuma miyyoo si kabajjallee akkuma jennetti barbaada faanarra jirra jechuudha uummata keenya. San gubbaan dabrii uummanni keenya Yaman keessaa warroorrisuu jiru tokko tokkoon hin dawwalee fi tasgabbeessu jira jechuudha. Anilleen duraan shakkiin qaba. Akkamiin shakkii? Haati sabboontuu gizee deemtee ilmoon ilaafatan jettee iyyitu hedduu takka eessittiin shakkii hottanii takkaffaa micciir biratti shakkee, fiixaalleen akkasuma keesseera waan ta'eef, akkasuma gaa Najjaashii fi Aamaqee isaanis uummata nama qaburraa tokko jeetiin tilmaame. Raqama jara sanii hin qabu, micciiritti dawwalee kalee dheengadda tasgabbeessu jira. Tole naan jee micciir, torbaan kana akka wal agarru si turuuna. Uummata keenya hedduu takka isinitti haaran, hedduu takka jechuun uummata keenya aarsanii, uummanni keenya akka jechuun karaa nagayaa barbaada. Karaa nagayaatiin uummata keenya nageetti gaafa nagee gaafadhaati dabalamaa jeetiin ni jira. Haya naan jaanii, inshallah mee waan naan jiru gara fiideetti isin garsiisa. Arraan tana haadha sabboontu biraan jira. Maaliif jettanii, wanni akkanaa qaba qabaa kuni hedduu takka ka'eeti uummata qabamuu haa qabuu miti jechuun uummata keenya baqataa biyya ambaarra jiru. Uummanni ambaan roorrisu jira dhuguma sanitti. Nuti garuu diinaa fi diinaa osoo diinni nu keenya kun gizee gad deebi'e fokkota na fakkaata akka kiyyaatti. Garuu waa meeqa fiidoo kanatti waa meeqa jechuun yoo ni naasees na dhiba akka takkatti. Hundaa akka dhuunfaatiin dubbadha jeen yaada qaba akka kiyyaatti jechuudha. Namni keenya osoo asii rofamu, kaan asii nagee jiraatee, kaan asii yaa'ee fi ibiddaa fi ulee kana dandamaa, uummata keenya waan akkanaa dhiisuma jechuudha. Walumaa galatti uummanni keenyas haa gaara Suudiitti fe'ame jiddiiru nagee akka uummataa buuftan, uummanni keenya yaaddoo ajaa'ibaa keessa jira. Akka nagee uummataa buuftan, lammaffaa namni diina qabdan if eegaa. Akkasuma warri nama rabshaa nama godhu jirus akka tasgabbiidhaan uummata keenya jechuun miskiina Yaman keessa irraa harka akka kaaftanii jaa. Haadha sabboonturraa jecha lama dhagayaati. Arraan tana keessummaa haadha sabboontu biraan jiru waan ta'eef isii hojii gaa fiidiyoo hanga kana isin waraabuu danda'e. Uummata keenya haadha sabboontu isin dubbiftu fiidiyoo sana xiqqoo isin waraabeeti. Akkasittinis sa'aan naggoo jirti, karaa hojii kiyyaa deema. Torbaan kana fiidiyoo isin mare dhugumatti maaliif niin aare? Maaliif aartaa yoo naan jettan, durre dhugumatti nama aarsa kaa nama yoo kadhatan. Namni keenya abdi kaa akkasuma waannee micciir jalaa fuune karaa micciir garagalee seefuu qaba namaa achi booda numaan jechuun onneen falaq na danfite onneen na danfite firaa dhiise dhugaa akkasii har'a sagantaan gaa sagantaa haadha sabboontuu biraa uummata keenya haadha sabboontuu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa akkuma innis duriin isiniin je'e namni keenya dhugaa ani zabanaa deemaan ta'e waan kanaaf akkana ta'e hin beeknu wal nyaachisi namni keenya akka malee walirratti yaadaa jiru kun baay'atee jira. Ani dhugaadha namni namni namaan na miidhees alagaan biraa kabajaa naa qabdi. Firuma kiyya foonuma kiyyaatu alagaa illee yoo natti fide natti fide malee ani namni biraa kabajaa naa qaba baay'ee namni bakka guddaa naaf qaba namni ana miidhallee jee hin yaadu. Qaraa dura hoggaan kophaatii jiru komatiyya hiraaruu sanii waanuma namni naaf dubbatee naaf yaadullee hin seene alhamdulillaahi kudu amma as cinaa jirraa homaa takka nullee hin yaadinii jedhanii dhiiga kiyya kan dhaamee lafa bu'eessanillee akka waan narraa haqanii jarri ana fayyiftee natti fakkaatte. Alhamdulillaahi namni wal bira jiraachuun bareeda. Eenyu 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 micciiriin micciir sunis akka jabaa gaa silaa namni waa anaaf dhaaddatuun isarraa illee hin malu hin fakkaatu maaliif akka nama tokko akka dhiiraa surree hidhatee deema silaa na argita anaan jechuu hin qabu. Inni na agartaa akkaan ani haadha sabboontuudha je'ee natti dhaaddate. Ta miidiyaa irraati miti lafallee dhagaatiin jira osoo miidiyaa irratti illee hin dubbatin lafallee bara akkana akkana haadhuma sabboontuudhaan sanii ana gurbaada fiixaa fiixaa siin natti ergee jettee lolti jaanii dhugaadha. Fiixaa isumaat ergee fiixaan duraan illee baalagee haa ta'u malee isaat ergee jira isaat harka keessaa qaba. Anis isaan shakke sanumaan an dubbannaan eddaanu isiin maqaa kiyya nadoo itti aanaa fi isiidha jee beektanii lolu jira. Garuu ani soon akkin hin juuni maaliif harki aare miskiina obboleessa kiyya dhaabbadhu. Tolaanis walumaaf galla dhaabbadhu. Namni obboleettii qabu, namni haadha qabu, namni dubartirraa dhalate tokko iyyuu itti dhaga'ama. Nama dubartii tokko irratti duuluun itti roorrisuun cinaa dhaabbatan malee namarraan bareedu hin jaa'itin dhaamsa kanuma afaan mana gahaatiin deebisaa fi asumaanillee gurra si calawu. Ka dhageessu taate aniin tun ta argitu haadha sabboontuuti. Uumaa takkaas godhuu hin dandeessu. Waan ati argattus hin jiru. Kana keessa mindaan siin herregamu. Uumaa takka waan ati argattus hin jiru. Osoo sakraanuu tanarraa gara tasgabbummaa deebitee baay'ee tokko natti tola. Akkanaan jaan dhaamsa kana micciiriif dhaamsa dhaame. Tola. Amma immoo dhiiraafillee dhiirumaan dhufa guyyaa takka dhiirti dhiiranuu argatti. Akkasii gaafa inni sirrii galus numa dhufa. Bakka addaa akka dhiitetti naftuu janjanni bariitii mire. Egaa akkuma haati sabboontuu jettetti akkuma akka dhiitetti naftuu ni bariiti barii duubaan jira jettee dhugaadha. Micciir atis hedduu takka nama dararuu turte. Haati sabboontulleen silaa dhiirti dhiirumaaf dhaadatti malee dhalaafii miti kan jettu dubbatte. Haa ta'u gaa haati sabboontuu sababa isin akkana na laaltanii jechuu olii gad na bira teessan kanaafuu isaanumattuu fayye kan jettu ta'a. Micciir gaa waan akkanaa karaa dhaabbadhoo siin jaanii obboleessa kiyyaa namni alaa kan keessaa kan biyya keessaa biyya alaatii fi kan biyyooti ollaa hundi waan si dubba jiranii dhageessa. Haati sabboontuu jechuu isinii jeetiin isa san dhabeettee akkasitti dhugumatti dubbattee dubbii dhugaachuu. Haa ta'u osoo gartee abaarsi osoo gartee ijaan isinitti hoddommaattee qilee isin hin geessine ani waa'ee kanaa kana osoo dhaabdan dasna yaa hedduu beektaa. Haa ta'u garuu gaa asumarraanu waan isin dhaamu takka lamaa jira. Torbaan kana keessa yoon danda'e si biraan dhufa akkumaan si dawwalaa ture waan waliin jenne dhaammanuu ni qabna fakkaatti. Siif turuunaan dirqama haadha sabboontuu dheeyxanii Dhaadannaa gootan kana fayyisuu takkaas dhiifama ol baatee jechuun karaa si baasuu beektatu, akkasuma duniyaas fayyisuu qabdaan siin jaa. Nuti tokko taane tokkummaadhaan akkasitti hojjannee hidhaa jiru hidhaa baafnee, kan beelee beela baafnee, obboleessa kiyya dadhabaa gargaaraa, waliin cimna, waliin tokko taana, waliin jechuun bakka yaadne dheenaa siin jaa. Kana gubbaa dabartii fiiduu hantamtu martee gadi lakkisii waan gara nama nyaataa siin jaa, habiibii kiyya. Dubbis dheerannus gaa jechuu akka obboleessa xiqqaattiin sii dhaama maleen waan biraatii miti. Garuu naafati amma durallee diinallee haa turru, garuu diina taanee turre, garuu amma wanni siin jiru akkuma nama takkaatti akka manguddoo ambaatti si dhufu jira malee waan biraatii miti. Lola kiyya dhiiseetiin dubbiin gaa karaa araarsaa deebi'u jirti. Uummata keenya akkanaan isiniin jaa, an waan biraa micciir biraa hin qabu. Uummataan walitti nagee godhuudhaaf kaniin ol bee dubbee jiru. Har'aas viidiyoo maruu dhiisee torbaan kana martuu hin jiru agaru jirtan. Faayidaa viidiyoon naa qabdus hin jirtu, nagiyumaaf kabajaa waan as waan jechuu dalagamu jira asirratti isin garsiisuuf malee wanneen biraa taniin maruuf hin jirtu. Akkasuma warreen eeleertanii chaanala kiyya subscribe, like, share godhuu hin dagatinaadha. Hangaan dubbii tana fiffixutti hin galu jeetiin gaa manaa bee ammas xiqqoo booda deemeetiin nama laaluu deema. Namumaa rakkata akkanatti gartee namni jechuu itti roorrise. Amma haati sabboontu rakkinni ka dhufeeni mana keessatti rakkina firoottan kiyyaa tettee, warri firoottaniitis yoo nama bira deetanii waan akkana akkanaa kana qaanidha. Ijoollee manaa gabbaaftanii mana keessa jiraachuun isaanii wajji das hin jiru. Of eegaa warri jechuu keessummaa yaatanis jechuu kiyya. Dubbiin amma takaate tun keessummaadha. Uummata keenya kan addunyaa irra jiraattan, addunyaa kana irra jiraattan nageet turaadha. Arra haadha sabboontu bira gammachuu haadha sabboontu tokko dubbisu jira malee jaaladheetii miti. Micciir hatis akkasuma nagayaaf jaalalli si biratti argamu. Uummata keenya kan addunyaa kana jiraattan nageetti, haadha sabboontu nageettiin. Eewwa, kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kunoo alhamdulillaahi uumaata akkasiniif hin hambifnee, durii waa hunda isinii himee jira. Eenyu eenyu? Micciir. Micciirillee gorsaatuma jira. Kunoo gaa'ee namni yoo akka tokko ta'e tokko hin ta'u miree namni Fiixaanis ifee waluma qabbaneessaa jiranii. Fiixalleedha. Ani fiixaan waan tanaan boodaan tasgabbaa'uu natti hin fakkaanne, ilmoon xiqqeenya kanaan jallatte. Hundayyuu wanni kadhaadha du'aa rabbiin kutte hin jirtu, ka jallates rabbi nu haa qajeelchu qofa jennaa, akkasitti nagaan nu jiraadha. Oromoo tiyya, bakka jirtan hunda maratti nagayaaf jaalalli kabajaan isin biraa.